Mee waan Walloo nutti himi. Walloo duruma gaafan barataa jiru yuunivarsiitii taa'ee. Goonni yookiin jagni tokko yeroo isaatti waan hojjetee darbe sanaan madaalama. Baaroon cultural changeriidha. Culture geeddare biyya kanarratti. Waan baay'eedha. Waan tokko lamaan odoo hin taane waan hedduudhaan. Miillan shokoksinee, ijibbaataa, shiraa, dibaa. Bara tokkotti ani baay'ee xalayaa warning 11 nagahee beeka. Ijoolluma Oromooti godha bar kana. Nama biraati miti. Jawaar faatu godhe. Eenyu, Abrahaam Birruu faati immoo kan kana dubbise. Abrahaam Birruu. Hin ulfaatu? Akkamitti, maaliif immoo addaan qoqqooduu barbaadde? Hawaasni warra barreessu dursee jira. Hawaasni warra taatotaa kana dursee jira. Hawaasni warra sirbu kana dursee jira. Waan barreessan iyyuu dhabanii tokko tokko peejii 100 gadi kitaabuma jedhamee dibbeen meeqa dhahamee kitaabni eebbifamaa jira. Namni waan barreessuu danda'uuf qofa kitaaba hin barreessachuu miti. Jeneraal.